Diiniin Islaamaa kun diinii haqaa maal surraa makaa. Kan diin fudhatee shakkiidhaan malee jannata dhaqaa. Diiniin Islaamaa kun diinii haqaa maal surraa makaa. Kan diin fudhatee shakkiidhaan malee jannata dhaqaa. Maqaa Rabbiitiidhaan ni gala bismillah jedhee. Waa'ee jannataa wal yaadachiifna yoonni nuun fedhe. Rahmanni kan kee bal'aadha rahmaan nu si kajeella. Nyaas maannaallan gabroonni kan kee yaa'u kan taleela. Nu gargaari mee diinii kee irratti yaa Rabbii kiyya. Diinii kee irratti tiifamuu feena halkaniif guyyaa. Karaan kamiyyuu naman ceesisu kan Rabbii malee. Dhugaan of olee namni islaamummaatti as garagalee. Kanaaf na dhageeffadhu waan ofii anu siif hima. Nu Rabbiif bullaan jannanni Rabbii wallaahi kennuma. Jannanni Rabbii ifaaf bilisa yoo wal dhageenye. Waan ijji namaaf gurri namallee dhagahe hin beekne. Qopheessa Rabbiin jara mu'uminaaf yaana mana. Khayrii hojjannee waliin seennu jannata sana. Rabbiin gabbarree jannata argachuu akka hin daddabne. Bor mindaan kan kee jannata sanii akka hin daganne. Sahaaban nabii isaan gaafannaan haala jannataa. Akkana jedhee isaaniif hime nabiin rahmata. Cirrachi ishee faaya lu'lu'aaf yaaqut jedhamu. Biyyeen achiituu za'faraan irraa kan uumamu. Namni seene jannata rabbii isaanii qanani'u. መሞትም የለም የሚኖሩትም ዘላለም ነው። Uffanni achii baay'ee waan ta'eef yoomiyyuu hundumu. Dargaggummaadhaan jiraata namuu nabiin nuuf himu. Manneen jannataas waliin alaallu yaabbolaa kiyya. Kan cirrachinuu faaya akkasii fooqiin maal hayya. Manni jannataa faaya lu'lu'aarraa kan jaarame. Warqii qulqulluu sibiila hin qabneen barkan faayame. Dubartii gaarii ijji bareedurraa babal'atu. Nama Rabbi isaaniif kenne qofarra gabaabsantu. Manneen jannataa bareedaa san keessa achi jiru. Ilaahin guddaa rahmatummaa isaatiin nuuf haa hiru. Manneen jannataa bareedaa san keessa achi jiru. Ilaahin guddaa rahmatummaa isaatiin nuuf haa hiru. Mana bareedaa rasuulli himan wayii dhagahee. Bal'inni isaa maayila 60 kan tahe. Mana kana keessa utubaalee hedduutu jira. Dubartii akkaan babbareedantu utubaa bira. Kan gariin isaanii gariin agarree nabiin nuuf hima. Namni Rabbi isaatiif bule maarree san badhaafama. Gandi jannataa ganda raahaati mee maalaa ta'u. Ilaahin guddaan jannata san keessa nu haa kaa'u. Isaaf hawwinaa hundi kennayyuu yaa bulaa kiyya. Cinqiin hin jiru gammachuu malee halkaniif guyyaa. Garas godaannaa abadiin teennu addunyaa gubbaa. Rabbiin gabbaruu akka hin daganne yaa dhiiraaf durba. Rabbiin kadhachaa rasuula isaa nu yoo hordofne. Manni koof kan kee jannata ta'uu akka hin daganne. Waan gatii qabuuf gatii kaffallee argachuu qabna. Khayrii hojjannee jannata argachuu numaaf dadhabna. Walaa gaafannuu jannata argachuuf malli maaluma. Jannanni Rabbii akkaan qaaliidha nabiin nuuf hima. Akka gatii isaa osoo ilaallee jannanni hin jiru. Rahmatummaa isaatiin Rabbiin guddaan kan namaaf hiru. Diiniin Islaamaa kun diinii haqaa maaltu irraa makaa. Kan diin fudhatee shakkiidhaan malee jannata dhaqaa. Kan diin fudhatee shakkiidhaan malee jannata dhaqaa. መሞትም የለም የሚኖሩትም ዘላለም ነው። Uffanni achii baay'ee waan ta'eef yoomiyyuu hin dhumu. Dargaggummaadhaan jiraata namuu nabiin nuuf himu. Manneen jannataas waliin haa laallu yaa obbolaa kiyya. Kan cirrachinuu faaya akkasii fooqiin maal hayya. Manni jannataa faaya lu'lu'aarraa kan jaarame. Warqii qulqulluu sibiila hin qabneen barkan faayame. Dubartii gaarii ijji bareedurraa babal'atu. Nama Rabbi isaaniif kenne qofarra gabaabsantu. Manneen jannataa bareedaa san keessa achi jiru. Ilaahiin guddaan rahmatummaa isaatiin nuuf haa hiru. Manneen jannataa bareedaa san keessa achi jiru. Ilaahiin guddaan rahmatummaa isaatiin nuuf haa hiru. Mana bareedaa Rasuulli himan wayii dhagahee. Bal'inni isaa maayila 60 kan tahe. Mana kana keessa utubaalee hedduutu jira. Dubartii akkaan babbareedantu utubaa bira. Kan gariin isaanii gariin agarree nabiin nuuf hima. Namni Rabbii isaatiif bule maarree san badhaafama. Gandi jannataa ganda raahaati mee maalaa ta'u. Ilaahiin guddaan jannata san keessa nu haa kahu. Isaaf hawwinaa hundi keennayyuu yaa obbolaa kiyya. Cinqiin hin jiru gammachuu malee halkaniif guyyaa. Garas godaannaa abadiin teennu addunyaa gubbaa. Rabbiin gabbaruu akka hin daganne yaa dhiiraaf durba. Rabbiin kadhachaa rasuula isaa nu yoo hordofne. Manni koof kan kee jannata ta'uu akka hin daganne. Waan gatii qabuuf gatii kaffallee argachuu qabna. Khayrii hojjannee jannata argachuu numaaf dadhabna. Walaa gaafannuu jannata argachuuf malli maaluma. Jannanni Rabbii akkaan qaaliidha nabiin nuuf hima. Akka gatii isaa osoo ilaallee jannanni hin jiru. Rahmatummaa isaatiin Rabbiin guddaan kan namaaf hiru. Diiniin Islaamaa kun diinii haqaa maaltu irraa makaa. Kan diin fudhatee shakkiidhaan malee jannata dhaqaa. Kan diin fudhatee shakkiidhaan malee jannata dhaqaa.